Ashama kamultan dhaggeeffattoota raadiyoo BBC afaan oromoo sagantaan keenya karoobii galgalaa eegaleera akka isiniif dhiyeessuun beekaatomaati. Sagantaa har'aatiin waliigalteen mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz hidhattoota waliin taasisee raawwatamuu dhabu hidhattoonni komatan. waliigalteen lamaan keenyaan mallattaa'e humna addaa kan fedhu humna addaa hoggansa kan fedhus hoggansatti ramadama kan jedhu ture. Kuni garuu amma yoonaa hin raawwanne. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa fardeen 240 ol magaalaa keessa gadhiifaman to'annoo jala oolchuu. Yaaduu guddaa kanatti ta'ee jira jechuudha. Maaliif amma asfaaltii gubbaarra jiraachuu tootaalii konkolaataan akka hin darbine cufuu balaan tiraafikaa gama kanaan qaqqabu salphaa miti. Yaa'ii 76ffaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii irratti dhimma Itoophiyaa maaltu jedhame gabaasa qabna. Oduulee gaggabaaboollee harkaan qaba nu waliin yeroo gaarii. Yaa'ii waliigalaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii 76ffaa akka jila Itoophiyaa dabalatee hooggantoonni biyyoota addunyaa hedduu irratti argaman irratti Itoophiyaa dabalatee dhimmi wal dhabdee biyyoota adda addaa jijjiirama qilleensaa fi dhimmoota ariifachiisoo addaa kaafamaniiru. Yaa'ii kana irratti pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden wal dhabdeewwan ka'an karaa nagaa furuuf hawaasni idil addunyaa waliin hojjechuu qaba jechuun gaafataniiru. Firaafoolii dhugaasaa dabalata qabdi. Ameerikaa Niiyork keessatti yaa'ii waliigalaa biyyoota gamtoomanii gaggeeffamaa jiru irratti haasaa kan taasisan pirezidaantiin US Joo Baayiden biyyoota akka Itoophiyaa fi Yemen keessatti waldhabdeewwan jiran furuu irraa gara duubaatti deebi'uu hin qabnu jedhani. Yeroo ammaatti lammiileen waraana keessa seenan gara mariitti akka dhufaniif yaalii godhamuun hawaasni addunyaa abdii kutachuu hin qabu jechuun dhaamaniiru. Sababa waraanaan beelli uumamaa jira, haleellaan baay'ee sukkanneessaa ta'e gaggeeffamaa jira, mirgi namoomaa lammiilee nagaa sarbamaa jira, gudeeddiinis akka meeshaa waraanaatti fayyadamamaa jira jechuun yaa'ii kana irratti dubbataniiru. Mootummoonni hawaasa addunyaa waliin ta'uun darara amma argamaa jiru kana dhaabsisuuf akkasumas nagaan akka bu'uuf akka hojjetanis waadaa seenaniiru. Waraana kaaba Itoophiyaatti gara waggaa tokkoof adeemaa jiru kanaan namoonni 10,000 lakkaa'aman kan du'an yoo ta'u hedduun ammoo beelaaf saaxilamanii jiru. Ameerikaan qaamolee waraana kana keessatti hirmaatan gara waliigalteetti akka dhufan gaafachuun ta'uu baannaan garuu qoqqobbii biyyattiirra akka keessu akeekkachiifteetti. Niiyork kan jiran itti aanaan ministeera muummee fi ministeerri haajaa alaa obbo Dammaqa Mokonnin dhimma Itoophiyaa irratti aangaa'ota biyya adda addaa waliin mari'achuu isaanii miidiyaaleen Itoophiyaa gabaasaniiru. Aangaa'ota obbo Dammaqaan haasofsiisan keessaa ministeerri haajaa alaa UAE Da'eetaa Shee Ahmed bin Ahmed Alii fi ministeerri haajaa alaa Venezuelaa Felix Ramon Pilaseesiyaa Gonzaales ni argamu. Dhiyeenya dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti miseensa mana maree nageenyaa kan taate Gaaboon irraa ministeerri haajaa alaa Paakome Mobelet Mubeyaanis ministeera haajaa alaa Itoophiyaa obbo Dammaqa waliin mari'ataniiru. Odeeffannoo waajjira ministeera muummee irraa kenname eeruun miidiyaaleen biyya keessaa akka gabaasanitti manni maree nageenyaa UN xiyyeeffannoo inni gaanfa Afrikaa irraa qabu dabalaa waan dhufeef Gaaboon sagalee lammiilee Afrikaa akka taatuuf obbo Dammaqaa fi ministeerri haajaa alaa Gaaboon mari'ataniiru. Obbo Dammaqaan hoogganaa sagantaa nyaataa addunyaa David Baaslee waliin marii taasisaniin kutaa kaaba biyyattii keessatti deeggarsa namoomaa jiru ilaalchisee mootummaa irratti himannaan madaallii hin qabnee fi sirrii hin taane irra deddeebiin ni dhaga'ama jechuun dubbataniiru. Dabalataanis dhimma gargaarsa namoomaa irratti qaawwaa jiran duuchuuf sagantaa nyaataa addunyaa waliin mootummaan Itoophiyaa akka waliin hojjetu himaniiru. Yaa'ii dhaabbata biyyoota gamtoomanii kana irratti dhimmoota ijoo akka jijjiirama qilleensaa fi kooroonaa vaayirasii irrattis mari'atameera. Naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti nagaa waaraa uumuuf waliigalteen mootummaan naannichaa hidhattoota waliin taasisee ture raawwatamuu dhabuu hifachuun hidhattoonni bosonatti deebi'aa jiraachuu himan. Hidhattoonni kunneen haleellaa irra deddeebiin raawwataniin namoonni nagaa 100 lakkaa'aman lubbuu isaanii dhabaniiru. Mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz gama isaatiin waliigaltee mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz gama isaatiin waliigaltee taasifame hojiitti hiikaa jiraachuu hima. Ofii waliigalteen taasifame qabiyyeen isaa maal ture? Hoogganaan dhimma nageenya naannichaa obbo Abiyoot Albooroo akkas jedhu. የሰላም ጥሪውን ተቀብሎ የመጣው ኃይል መሳሪያውን አውርዶ በሰላማዊ መልኩ qaamni waamicha nageenyaa simatee dhufe hidhannuusaa akka hiikkatuu fi karaa nagaatti akka deebi'u ajjechaa fi buqqaatii lammiileetiif sababa akka hin taane ka jedhudha. Yaamicha kana simatee nagaan uummatatti makamee akka jiraatu hidhannoo harkaa qabu ammoo mootummaatti akka dabarsee kennu ka jedhudha gam tokkoon. Gama mootummaan ammoo namootni kunneen gara jireenya nagaatti yoo deebi'an
gama dinagdeen akka ijaaraman gaaffii mana jireenyaa fi lafaa qabaniif deebii akka kennu akkasumas caasaa mootummaa tokko keessatti gaaffiin aangoo waan tureef mootummaan kana akka raawwatu ture waliigalteen kan godhame. Aangaan kun mootummaan waadaa gama isaan gale irra jireessa raawwachuu himuun gama dinagdeen namoota karaa nagaatti deebi'an ijaaruuf piroojeektiin birrii miliyoona 300 tolfame adeemsarra jira jedhu. Hoogganoota garee hidhattootaa keessaa waamicha nagaa taasifameef simachuun ka deebi'anii fi itti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaa ta'uun muudamanii ka turan namni maqaan isaanii akka hin dhaamne nu gaafatan tokko garuu waan aangaan mootummaa kun jedhanitti walii hin galan. Waliigalteen taasifame raawwatamuu dhabuu isaatiin bosonatti deebi'uu himu. Waliigalteen lamaan keenyaan mallattaa'e humna addaa kan fedhu humna addaa, poolisii kan fedhu poolisii, raayyaa ittisaa kan fedhu raayyaa ittisaa, daldala kan fedhu daldala, hoggansa kan fedhus hoggansatti ramadama kan jedhu ture. Kuni garuu amma yoonaa hin raawwanne. Booda osoo nuun jedhanii gara jireenya nagaatti deebi'uu hin dandeenye. Nu keessaa nama 4 qofa kan ramadame. Kanaaf nuti hojii hojjechuuf burjaajofnee jirra. Mootummaa waliin haasa'urraa abdii kutannee jirra. Mootummaan warra diimaaf malee warra gurraachaaf dhimma hin qabu. Warra diimaaf looga gumuziif namni ajajamu tokko hin jiru. Akkaan argetti waa'ee keenyaafis waaqni jira. Dabalataan faannoon uffata dambii raayyaa ittisaa uffachuun kanneen waamicha nagaa simatanii deebi'an irratti osoo hin hafin ajjeechaa raawwachaa jira jedhu namni kun. Hoogganaan biiroo dhimma nageenyaa naannichaa garuu kanneen waamicha nagaa simatanii deebi'an irratti ajjeechaa raawwatamuu waakkataniiru. Radio BBC afaan oromoo dhaggeeffataa jirtu amma dabareen kan oduu gaggabaabooti. Itoophiyaan sa'aatii 24 darban keessatti lakkoofsa namoota dhibee COVID-19 lubbuu dhabanii isa olaanaa galmeessifte. Har'a namoonni 47 ka du'an yoo ta'u guyyoota 3 darban qofa namoonni 124 dhukkubichaan du'aniiru. Lakkoofsi namoota du'anii fi kutaa warra haalaan dhukkubsatanii keessa jiran akkaan dabalu ministeerri fayyaa hubachiisee ture. Dr. Tedros Adhanom dhaabbata fayyaa addunyaa WHO marroo lammeessoof akka hoogganan mootummaan Jarmanii deeggarsa godheef. Ministeerri fayyaa Jarmanii Jaan Saafasan Jarman Dr. Tedrosin akka deeggartu himanii biyyooti kaan illee ministeera fayyaa duraanii Itoophiyaaf deeggarsa akka kennan gaafataniiru. Taalibaan kora waliigalaa UN torban kana Niiwuorkitti taa'amaa jiru irratti hoogganoota addunyaaf haasaa gochuuf gaaffii dhiyeesse. Ministeerri haajaa alaa garee kanaa wixata darbe xalayaadhaan gaaffii ka dhiyeesse yoo ta'u koreen UN murteetti kennuuf deema. Taalibaan dubbii himaasaa Kaataar Dohaa jiru Suhaal Shahiin UN'tti ambaasaaddara Afgaanistaan gochuun muudeera. Taphataan kubbaa miilaa duraanii Kaameruun Saamu'eel Eetoo pirezidantii federeeshinii kubbaa miilaa biyyattii ta'uuf akka dorgomu beeksise. Kilaboota kubbaa miilaa bebbeekamoo addunyaa Baarseloonaa fi Inter Miilaaniif taphachaa akka ture Saamu'eel Eetoo filannoo muddee 11 gaggeeffamu irratti akka dorgomu kibxata kaleessa miidiyaa hawaasummaa isaa irratti beeksiseera. Pirezidantiin duraanii US Donald Trump odeessa bara 2018 gadhiifame kan yakka gibiraa raawwateera jedhu ilaalchise miidiyaa New York Times fi mucaa eessuma isaa Mary Trump irratti himata baneera. Himata New York irratti dhiyeesse kanaan Mary Trumpiif gaazexeessitoonni miidiyaa kana odeeffannoo iccitii argachuuf mala miidhaa'umu fayyadamaniiru jechuun himate. Oduuleen gaggabaaboo isaanuma kana. Gabaasattaan nuti waytan ce'u finciltoonni Tigraay naannolee Amaaraa fi Affaar keessatti dhaabbilee fayyaa kumaan lakkaa'aman mancaasaniiru jedhe ministeerri fayyaa Itoophiyaa. Naannolee kanneen iddoowwan to'annoo isaa jala turan keessatti lammiilee nagaa ajjeesuu fi dhaabbilee fayyaa mancaasuun kan himatamu TPLF ammoo gocha kana raawwachuu ni waakkata. Firaafolii Dhugaasaa dabalata isinitti himti. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee kibxata miidiyaa biyya keessaaf ibsa kennaniin hidhattoonni TPLF naannoo Amaaraa keessatti hospitaalota 20, giddugala fayyaa 277 fi buufata fayyaa 1162 mancaasaniiru jedhani. Naannoo Affaar keessatti ammoo hospitaala 1, giddugala fayyaa 10 fi buufataalee fayyaa 38 mancaasaniiru jechuun dubbataniiru. Humnoonni TPLF torbanoota dura naannoo Affaar keessaa kan ba'an yeroo ta'u mootummaan humnoota kana injifatee naannicha ari'uu ibsa. Hidhattoonni garuu gama isaaniin tooftaaf jedhanii naannicha akka ba'an ibsu. Torban 3 dura ministeerri barnootaa Itoophiyaa Geetaawun Makuriyaa hidhattoonni TPLF kaaba Itoophiyaa keessatti manneen barnootaa 7,000 mancaasaniiru jechuun himatee ture. Manneen barnootaa mancaan keessaa 445 naannoo Affaar keessatti 140 ol ammoo naannoo Amaaraa keessatti jedhani.
Tibba kana raayyaa qobbootti qonnaan bultoota hedduu haleeluun kan komatamu gareen hidhattootaa TPLF himannaa dhaabbilee fayyaa naannolee lamaan keessatti mancaasuu ilaalchisee yaadni kennee hin jiru. Waraanni naannoo Tigraayitti ji'a sadaasaa darbe eegalee ji'a sadii dura gara naannolee ollaa Amaaraa fi Affaaritti ceera. Sababa lola kanaatiin namootni miiliyoonaan lakkaa'aman qe'ee isaaniirraa kan buqqa'an yoo ta'u, miiliyoona hedduu kan ta'anis deeggarsa namoomaa eeggachuuf dirqamaniiru. Xumura irratti manni qopheessaa magaalaa Adaamaa duula tibbana godheen fardeen magaala keessatti gadhiifamanii badii garaagaraa geessisaa jiru jedhe 240 ol to'annoo jala oolchuu himeera. Lakkoofsi fardeen kanaa guyyaa guyyaan dabalaa jiraachuun ammoo yaaddoo akka itti ta'e hime. Dhimma kana irratti Habtaamuu Xibabuu itti gaafatamaa itti aanaa mana qopheessaa Adaamaa fi itti gaafatamaa damee tajaajiloota magaalaa obbo Kokkab Akliiluu dubbiseera. Population yookaan immoo baay'inni lakkoofsi fardaa guyyaa guyyaan dabalaa dhufuun yaaddoo guddaa itti ta'ee jira jechuudha. Maaliif amma asfaaltii gubbaarra jaajjanii tootaalii konkolaataan akka hin darbine cufuu halkan daandii irra jaajjuu konkolaataan sababa isaatiin tuumbeetiin naqeetti waa balaan tiraafikaa gama kanaan qaqqabu salphaan fi lammata taansii immoo magaalaa keenya akkuma magaalota kaanii wajjin wal dorgommee adda akka taatu hojii magariisuu bal'inaan kabareejii guddaa hojjechaa jirra. Kanaaf kallattiidhaan miidhaa keessa kan jiru hojii kana irra caala jechuudha kallattiidhaan. Sana qofa osoo hin taane dhukkubni faradoon tokko qabullee akka salphaatti faradoo fayyaa biraa irratti illee akka inni daddarbu gochuu keessatti illee gahee guddaadha kan taphachaa jiru. Seeraan ala galli qixxuun isaanii kun kana sararratti galchuun dirqama ta'ee waan argameef ammaaf bifa duulaatiin jalqabnee jirra. Uummanni yaaduulumatti seennee bakka tursiisaa qabna. Bakka tursiisaa sanatti amma faradoo 200 ol fuunee itti galchine fardeen gaarii magaalattii keessa jiran hundi isaanii tokkoffaa galmaa'uu qabu. Galmaa'anii waldaaraan gurmaa'uu qabu. Erga waldaaraan gurmaa'anii booda sararri mataa isaanii danda'e tajaajila madaalaa baadiyyaa wal qunnamsiisuu kana akka kennan galmee jalqabnee jira kutaa magaalaaf gandatti jechuudha. Tolemee obbo Kokkab yeroo ammaa kana fardeen gaarii meeqa magaala keessa akka jiran hin beekamaa? Dhugaa dubbachuuf amma isaan rakkoon inni guddaan amma population isaanii yookaan baay'inni isaanii magaalaa keessa jiru amma akka ta'e hubatamuu danda'udha. So akka hanqinaatti illee kan kaasu kan mee keessattuu obbo Kokkab iddoowwan tokko tokkotti amma fardeen gaarii yeroo dullooman yookaan yeroo miidhaman dhukkubsatanii yeroo fayyuu didan callisanii alatti gadi baasanii gatuu kanatu jira. Inni jira Adaamaa keessa? Sirriitti jira. Isa uuti abaramma faradoo kaanis illee kan rakkoo ta'aa jiru madda dhibee ta'aa jiru illee wantoota hojimaata akkasitti ta'ee jedhanii faradoo fayyaa waa tokko miidhamne illee gadhiisuun hin jira. Faradoo nagaa gadhiiftu isa fayyaa isa dhukkubsataa keeyyoo lawal arga daandii gubbaa irratti tuttuqqaatu jira. Tuttuqqaa kana keessatti dhibeessi tokkorraa tokkotti darbal'isee fudhatee deema. Sun immoo ikonomikaalii namoota kana illee miidhaa jira. Mee gama biraatiin fardeen to'annoo jala oolchitan kana yoo dhufanii fudhachuu baatan tarkaanfii akkamii fudhachuudhaaf mee isin qophii taatanii kan jirtan? Tarkaanfiin taanu kan nuti jennu qarshii 1,000 adabamanii baasaa jiru. Garuu adabbii kana booda immoo maaltu ta'a kan jedhu namoota warra abbaan qabni kana dhaabbata wayii asubsiisaa jirra. Dhaabbanni warra amma dhaabbanni ispaanaa jedhamu jira. Birooftuu numa bira jira. Faradoo faayidaan qannichichi kan dhukkubsatanii jiran kana suntuu miidhaan ittiin dhagaamin hojii ajjeesuuti formalii yaa'oo qabu. Lammataa immoo akkasuma immoo kan tajaajila kennuu hin dandeenye garuu kan fayyaa ta'e yoo ta'e immoo Arbaa Mincillee wannoo nyaachi qalanii nyaachaaf hin kennu waan ta'eef isaan wajjin illee walitti hidhamnee wanti ittiin hojjennu hin jira. Inni dhumaa garuu inni kan nutti deemuuf kaanu seeriin jira. Amma seeraa ittiin jedhu kun maal inni maal taatee abbaan fudhachuu baate dhaalbasitti baay'atu gurguramee galii isaa mootummaa galii isaa. Xumuruu kootiin dura oduu gabaabaa tokko irra sinii buusa atileetiin fiigicha maaraatoonii lammii Keenyaa Ameerikee taanii sababa dhibee dugdaan umurii ganna 39tti soorama bahuu ishee beeksifte. Meeriin dorgommii maaraatoonii dubartoota sa'aatii 2 daqiiqaa 17 fi sekondii 1 keessatti xumuruun riikoordii addunyaa harkaa qabdi. Oduun har'aaf qopheeffannee isaanuma kana odeeffannoowwan dabalataaf marsariitii keenyaa fi fuula feesbuukii keenya daawwadhaa isiniin jenna. Bor sagantaa biraan walitti deebina. Har'aaf nagaan bulaa.